Babarobosona jenne Oromia Media Network Studio Bafrika Rakopin Tenta Odessale Takiptat Guyardara Jalqabde Jirti Akkum Baratam Ajandale Gargara Ka Itoophiya Lallatan Ka Oromia Lallatan Rabbalinna Abdubachuuf Jirra Anguyyo Wariyooti Waayile Qiyyeewun Ingidaati Saati Tokkoof Waliin Turra Warri Facebooki Ka YouTube Qabda YouTube Oromia Media Network Warri TV Gubba Jirtu Ak Saati Tokkoon Waliin Turraan Affeerra Keenna Baqdufte Yoon Galatoomi Guyyees Maal Faqam Arra agenda legera gara kamna jal kabaratti tulla da Ethiopia rajiru tokko ilalla lek Ethiopia gara darbe jira seena ke setti bifa mulate himbeknin lek kan guddan biyet irati fi amejra bulchinsa abi ahmer jadatti demikonni akani adesata ejra gara mitide ma wanjeru enilalla gara jal kabatti gama kambratin nanno amara ke setti kanandura ummanne oromona nanno amara jalatti bulu dafe dirqame goduna shawa ka bananno amara jalatti argam jalatti bulu dafe dirqame afanne ofitif barachu daf gafi ro dera gafata trejra gafi sa kanaburo godachu dan mo gafo barana debine debme fitri hagato ko jachu da ilmansa akafano oromotin baratani fmanni barum safano oromo hayyame fitre ero mama number nota kunne cufa majrachu gabasa BBC intibena kabate be bura godachu dan balifne kan laluta khamale le garen qoratot mammari dabbat biyot kamtomani kha United Nation qoranno ibamirgna momati walqabate warant gra khesa godam qorachuf Ethiopia galanjedu garen qoratot atun expertos saduf khesa tamati bakbutu la Kenya kari beti murunga tino ganamti wan Ethiopia ilalchisun khanaradu banna lamafa gubatti ergaman adda America gaf Afrika Mike Hammer dawisa Hammer Khanatin biyotane bafago United Arab Emirates Egypt Ethiopia ya jidugales ba khanaf Afrika da wachu ratargama asra warantigray dabalata waye hedguddich laga bayarra mariate mariachu jray ani kharori sa kham fakata khanalle balina radubanna aqto mursa ganta khinat nwali naktur tanabdi gutu kamna YouTube khin khawrdoftot.com ibafuri olqab subscribe goda like goda nu da wadda jenna agenda jal qabase nu dandeen tole imma jal qabaratte ila lutte cewda fi Ethiopian sena kesti liqa gudda argite himbek netu irte tula mejra jechudane tibana ragaduma minister malaka Ethiopia ra bay buro godachudan media leni sirra ha satrani jiru nutis gama wudunti nis gama saganta kopi sona dinagde kenya dabalate saganta le kenya nis imma kanara ballanane ha satre jira amas dimiche ga imma biyati imma ummatati kana tawda wol kabate akka agenda tikabachu daf murte sineti kanijiru biyatin sina ke set liqar gite himbek ni dollar billion shantami jaa fi million dibaja ta auto rajra liqi biyake safi ala jechuda gama lagni kun gara sharafa alati yoduma herego banki tintilmam dalle trillion sadif sana ol bri trillion sadif sana olida kanenne gahu biyi kenya buljin sabia emerjelet tegalik haga jana haga kanaga ujelet kufte tikanisheni argamtu waga afurdura halatro ilalun barbaachi sada buljin sa abia emerqofa blame gochun him barbaachi swaye lika kanarati hata uti erga angotti dufias saffisatin idan Ethiopia dabala jiru mulishud maafikan sana kaasa jiru barak male maaf kudda saddeet yero sirni wayane angorra qari otiyo kan angorra makfamutti idan biyetti kan barabulchin so wayane turis kan sana dura turis kufamni idawoli galabiyetti dollar billiona didemi saddeeti dakan inni ture yero amma wogga afurke satibulchin sa abiya imerjaletti idan kun dachaadan dabaluudan gara dollar billion shantami jaaf million dibaja atira kanin ol guddate dacha olin guddate jechuu wagga afur keeset lal biyettin seenaad mashi keeset ku famni ida irature billion didemi saddeet ko wad akawbata mukan barba wagga afur keeset garu billion didemi saddeet tuqaja ada bifaraadan kan irratu lamuda fi dende wali galane ga billion shantami ja tuqaja kanan sila kase kan bri trillion sadi oli da kan biyettine batte jirtu
kun liqa guddaadha biyyoota liqa gurgudda baatanii ittiin tuullaa idaa isaanirra jiru baatanii socho'u dadhabuudhaan gatan taraa jiran keessaa Itoophiyaan ishee tokko ta'uudhaaf dandeesseeti kan isheen jirtu. Dhimmichi haalaan yaaddessaa ta'eeti kan jiru. Yaaddessaa qofaa miti yaaddoon dhugamu suni birriin ammaan tani daan Itoophiyaa gubbaa jiranii ragaan ministeerii maallaqaa aman akkuma tikettee biiliyoona 56 miiliyoon dhibba jaha jechuudha. Uummata miiliyoon 120,000 dhaame kaalkuleet godha. Mataa mataa keenyatti anguyyoo waariyoo miiliyoon $1,500,000 oliin irra jira jechuudha. Birri Itoophiyaa yoo jijjiirre miiliyoon 125,000 oliitti herreegamaa ta'uu danda'a jechuudha. Wanni ammaatiin. Yoo rabbiin carraanaa kenna umrii waggaa 200 jiraadha naan jedhallee kaffaluu hin danda'u jechuudha. Never. Kanaafuu qiyyamaan isii oofes hin mul'atti. Histoorikaali akkuma kaasuu yaaltetti seenaa biyya Itoophiyaa keessatti idaan aganga biyyatti muudatee hin beeku. Histoorikaali baakgiraawundii ta'e Itoophiyaa liqee yookaan idaa Itoophiyaan addunyaarra fudhatoo kan fudhanne taate dhumaa bara mootii Hayila Sillaasee keessa gaaf dargiin barcuma qabatu idaan Itoophiyaa yookaan liqeen Itoophiyaa $1,000,000,000 of turte. Dargiin ganna 17 bulchee aangoo irra bu'u ammoo doolar inni bu'ee wayyaaneen qabatu 1980 gara jalqaba keessa $1,900,000,000 ture jechuudha. Wayyaaneen $1,900,000,000 ida dargi irra dhaaltu sun keessaa isillee ida baay'ee guurrattee akka inni warra faranjootaatti bara 2006 ida kana $2,200,000,000 gabbuusuu dandeette jirti jechuudha. $2,200,000,000 gaaf wayyaaneen ammoo aangoo irra guffamte siin godaantu wagga 4 dur idaan akka waliigalaatti yookaan liqeen akka waliigalaatti biyyittii Itoophiyaa jedhan qabdu $2,280,000,000 tur jedha gabaasii BBC'n bal'inaan qabate beeka ministerii Itoophiyaa diinagdee Itoophiyaa beeksisu habaan kileen addunyaa faarraa guutu jiran. Wagga 4 dur $2,280,000,000 turre wagga 4 booda ammoo $1,560,000,000 dhaqqabnee jechuudha. So maal seeta Abiyyi Ahmed wagga 4 keessatti ida duraan ture dachaa godhee jechuudha. 56 yoo lama qooda almost waltum dhiyaataa jechuudha. Wagga 4 keessatti idaan Itoophiyaa dachaa ta'ee jira. International Monitor Fund gabaasisa kabar 2019 kee baaseen Itoophiyaan liqetan kaffaluun dandeettedhaan yoo kaffaluudhaan ammoo carraan maal ta'uu danda'a itti deebi. Isaa itti deebita egaa liqe kun irra jireessaan liqa alaa akka ta'edha kan himamu. Liqa alaa biyyoota akka Chaayinaa, Faransaay, dhaabbilee idil addunyaa kanneen akka International Monitor Fund yookaan IMF fi World Bank yookaan baankii addunyaa fa'a irraa liqeeffatame akka ta'edha. Ragaaleen kan isaanii mul'isanii biyyoota idaa guddaa Itoophiyaa irraa qaban keessaa Chaayinaan adda dureedha. Chaayinaan $14,000,000,000 ta'u akka mootummaa Itoophiyaa irraa qabdu yookaan Itoophiyaa irraa akka qabdutu himama. Faransaayis itti aantii tibbana yaa'ii irra turanii jiru biyyoonni kunneen biyyoonni Itoophiyaa irraa liqa qaban dhaabbileen Itoophiyaa irraa liqa qabanii. Tokkoffaa haalli qabatamaa biyyatti idaa ishee kaffaluudhaaf kan ishee dandeessisu kun yaaddoo keessaa isaan galchi. Cheeti kan inni jiru kanaaf liqa Itoophiyaa irraa qabaniif gara sadarkaa itti aanuutti ce'uudhaaf jechuunis waan qabsiistee Itoophiyaan liqeeffatte sana gara dhuunfachuutti ce'uudhaaf ni mari'atu jechuudha. Lammataa ammoo gaaffiin mootummaan Itoophiyaa kadhaan mootummaan Itoophiyaa dhiyeessaa ture ni jira. Liqa kana haala qabatamaa jiruun wal qabatee yeroodhaan kaffaluu waan hin dandeenyeef yeroo naafa dheeratuu fooyya'insi naafa taasifamu maal maal jechuudhaan bifa garaagaraatiin gaafataa ture jira. Kanarrattis deebii kennuudhaaf mariirraa akka isaanii turan tibbana gabaasaalee ni mul'isu. Egaa marii taasifameen baankiin addunyaa faallee IMF faanillee irraa kadhachuudhaan biyyoonni kunniin akka yeroo kaffaltii idaa isaanii dheeressaniif taasisaniiti kan isaanii jiranii. Yeroo idaa dheeressuudhaaf walii galanii jiru. Haa ta'uuti tarkaanfiidhumti yeroo idaa isaanii yookaan yeroo kaffaltii idaa Itoophiyaa yeroo isheen idaa isheetti kaffaltu dheeressuudhumti sun mataansa biyyattiifis uummata biyyattiifis baa kan biraadha kan inni qabatee dhufu. Sababni isaas liqi kun haguma irra tureen dhalaa baay'achaa wal horaati kan inni deemu. Dhalli kun eenyurratti naanna'ee uummata Itoophiyaa irratti kan sila herreegatte irratti dabalataa deemtaa jechuudha. Atis
egaa bifa kanaanii ture. Egaa biyyoonni liqeeffatu dhugaadha. Biyyoonni guddinarra jiran, biyyoonni sadarkaa hiyyummaarra jiran yeroo hedduu isaan humna qaban irraa liqeeffachuun hin jira. Isaanumti jajjaboon iyyuu yeroo isaan itti liqeeffatan immoo ni jira, kun beekamaadha. Garuu yeroo liqeeffattutti parpazii liqeeffattuuf ni qabdati. Maalirra oolchiti biyyi tokko yeroo waa liqa tokko liqeeffattu wanti jedhu ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Bulchiinsi Abiy Ahmed battala gara aangootti dhufe irraa kaasuudhaan reformiiwwan afaaniin dubbatamaa turan sanatti mirqaanuudhaan dhaabbileen biyyoonni liqeessaati kan isaan turanii, guddina biyyattiitiif oolaa waan jedhuunidha kan isaan liqeessaa turan. Haa ta'uuti doolaarri biiliyoona 28 miiliyoona 600 ta'u kan bara bulchiinsa Abiy Ahmed qofa biyya keessaa fi alaa liqeeffatame kun misooma qabatamaa kana jettuun tokko irratti osoo hin oolinidha kan biyyattiin daama kana baachuudhaaf dandeesse. Tarii masaraa Abiy Ahmed miidhagsuun, paarkiiwwan bakka garaagaraatti hundeessuu fi miidhagsuun, paarkingii fa'a magaalaa Finfinnee keessatti ijaaruun, kun daandii boolee daandii xiyyaaraarraa kaasee haga beeyta mangistiitti ga'u fa'a miidhagfachuun, kanatu piroojektii biyya sana fayyadudha jedhamee yaadama yoo ta'e tarii isaan kan akka piroojektiitti fudhachuu dandeenya. Garuu tokko jiruuf jireenya hawaasa biyya sanaa, keessumaa hawaasa baadiyyaa biyya sanaa jijjiiruudhaaf hojiin qabatamaadhaan hojjetame tokko bakka hin jirretti biyyattiin uummanni biyya sanaa idaa amma kana baachuudhaaf dirqameeti kan inni jiru. Asirratti maal hubachuu dandeenya? Itoophiyaan seenaa waggoottan 50 keessa jennee fudhachuu dandeenya. Almost waggoottan 40, waggaa 40 keessatti Itoophiyaan garee adda bilisa baasaa uummata Tigraayiif dargiin waggaa waluma galatti waggoottanii 47 biyyatti bulchan. Abiy Ahmed liqee warri waggaa 47 fudhatee jechuudha. Waggaa 4 keessatti akka gabaasote kun jedhanitti doolaara biiliyoon 10 ol fudhate. Sun keessa doolaara biiliyoon warra alaarraa qabiyyee keessa fudhate wanni hin jedhu. Doolaara biiliyoon 1.7 qof deebisee jechuudha. Asirra maan agarsiif taree tuttuquuf yaalta jirta. Abiy maaliin hojjate onaan jette? Hidhi guddichi laga baayaa beesseen isa qabam durattu nyaatamtee wayyaaneen jirran oolchin beesse humna ol eksesiif agitti qaban baajjati san beenna agi wayyaaneen nyaattee lakkoofsin qabu Abiy Ahmed armirratti lagichuun eebbisiisu malee wanni inni adda dabalatanii jirtu. Ijaarsa hidha kanaaf baay'ee asirratti hubachuun kan sirra jiraatu biyyi kamiyyuu mootummaan kamiyyuu hin liqeessu. Uummataan baate. Ijaarsa hidha haaromsaa kanaatiif sababni isaas tokkoffaa Ijiptoolii waliin wal dhabuu hin barbaadanii. Haalli ijaarsa hidha kanaa bifa waan hin qabanneef mootummaan kamiyyuu waa'ee liqa kanaarratti keessa seenuu waan hin barbaanneef kanaaf hin liqeessu kanarra oolchee jedhee akka inni gadi ba'een dubbatu. In dubbachuu danda'ani wanni warri warra saalfi qabuu miti akka waliigalaatti Abiy Ahmed beessetan garam godhee jedhe yaadu mata kiyyaatiin yoo kaasu birri guddayyu agas geetti mootummaan Dr. Abiy Ahmed akkuma garam godhufutti ujum liqeettaa'e. Faranjiileen jijjiirama Itoophiyaa guyyaa kara qabatee Itoophiyaan armaan booda biyya dimookiraasii taati jettee adoon sassatiin beesse kennaaf turte. Abiy liqata maalirra oolchuun aan jettu akka inni hubadhetti jalqabirratti deeggarsa uummata ittiin bita ture. Kaadiree bebeeloftuu weennuun ta'an ala galchanii birrii uummata irra liqeeffatan tanaan qallaba turanii jechuudha. Idaan kaadireen beeloftuun nyaata ittiin nama ijjeessa turte ittiin nama rabsa turte mata keenyarra faamuu jira. Lammeessa waraan gubbaa oolche. Tokkoffaa deeggarsa ittiin bite, lamaffaa beesseen Itoophiyaa harkicaan waraan irra baddee jechuudha. Sadeessoon saamichi bar wayyaanee caala hamaan. Kana mooti dhuunfaan badhaadhani bilxiginaan opiniyoon baanti bilxigeepiipiin baan bilxigina namoota dhuunfaa akkatti mirkanaa'e. Abiy Ahmed massaara moototii agamma keessa hin jirree jira jechuudha. Massaara bifaaraan haaromfama mataasa jalqabatee qabeen biyyattii gubbaa saamichi raawwachaa jira. Lastili koovidiin kontiribuutiin qaba waan uummati laallata piroobaabilii koovidi sullee gargaarsuma dhaabbilee addunyaa eddu yeroo dabree gabaasa irratti hojjate ture waluma gara doolaara miiliyoon 82 agasi baafame harka caal baankii addunyaa kaffalee jechuudha. Abiy Ahmed waggaa 4 keessatti liqee dargiif wayyaanee walitti hin fudhatin waggaa 47 bulchaa warri kun lamaan hin fudhatin fudhatee isaan dhaqeen gaaffii guddoo miseensi paarlaamaa Itoophiyaa silaa kan gaafachuu qaba. Miseensi paarlaamaa tiimiti waliin hujjannuuf kanaa jechuudha. Gruuppii duriyyee ganda keessa walitti qabanii mammarii bakka bootummaatti seentu malee miseensi paarlaamaa tiimiti armirratti carraan biyyattii maal ta'uu danda'a kateette liqeessitoota waliin mari'achaa jiru jedhan. Mariin dhibiin hin jirtu liqee kaffaluu hin danda'u liqeen ka duraan naayi xuutu jedha. Liqeen dura sixxeennaani
influenza kama kisin kabatin bekhani lower restructuring delay dan akqoratto akka ayoti dinagde jedani liken half opsi likesi opsane nan biyiti tok brimadumma tante gubat ibakam sirra takkabdu anjetu obviously walin be khudan de najecho lika goslaman fudatan jeda kgaba sa bbc radu bisetti khajal qaba lika yero erati percenta sagaltami torba ethiopia liki yero era kham fudatti wagga soddo mag wagga shantama kaffalti yecho lal me gabas khan arma wal qabsimna dargi rajal qabde almost ethiopia lika etrijra dargi nango gadisu I mean ayla sallase nango gadisu rajal qabe gafas dollar billion tokko gubajer agabi yamadam shantami jeda qabe jiraycho khanafu waggan soddo ma shantami qabani fkhan afurtami torba wayane fdargi wal taqabul chite I mean almost bakadu matecho ya dumat wani structure isaninjiru next step warramal tawdo ndawa nje dradu badabo aye gara sanat hinteena ega of dubade mine lalun murse sara je de tayada je jira ma barakuma lama fe ku saddete dofe je dame sana hordo fe halo ta turan of dubade bian lalun barbaat sada IMF fi bankina dunya dollar billion sadi sadi akati guran be faliqeti na kasumas motu mon biron Rugalan jijira ma Ethiopia andi jijira ma qabatte jedani worri durane kishi sani mallaqa ngadifne dunille biyun edunille ida lika kana bifa gargar satinis bifa lika atinis garit guratura nijiru yero liki gurgudda biyati fudatu kanati abiha imed ifatbe e wontini dubataturi malida IMF fi banki adunya ralik efachuna kasabata had arahi kachu tijir ero nafangute dubataturi tujir sabata had arahi kachu akka hintane ammo halik abatama amma biyati mudate jiru kun mulli surati kanargam ofis muddama gudda kesebu ejra biyarra ida yomi yukafalani tumuru dafi hindandamne etfi ejra biyettina kabiyati socho dafi hindandenye budgeta se budgeta barakana rajres budgeta barakana kan biyetti sala gudina biyetti misoma biyetti hoji le biyetti fulureti tarkan facci sanif ola jadam rajresa ida kafalu dafi dirkamurati kan shei walakka omish biyetti yechu kanu regan ummanne kenya sabata sarahi ke liqa ofisatin fayedamne liqa isaf buato ko imbufnetti mallaqni sabata ummatarahi kamu gara ida abey medif bulchin sisanyatani kafaluti nana urati kan argamu kanu yumo kafalu dafi hindendo ethiopian wogatti ida ala qofa dollar billion shan kafalu fida kan sheni dirqam turagalin akamulisani dollar billion shan mobiyetti dum timatan sheyu inqabdu ida kafalu nafuti kufamni wali gala sharafa ala biyetti dollar billion sadi gaditti gadibu oner gahimame bubulete kanjiru dinagde biyetti waraninya tejira sharafni ala anjiru investment in cufame da batete kanjiru gargar sirra da batete likni ra da batete wa hundira da batete kanjiru kana ke setti biyikun dollar billion shankafalu da afdirqamti wogga tokotti jechuda liqa qofa jechuda liqa qofa kana kafalu danda anjiru bulchin sabi aymad ata uyero dafe yero kafalti ida kana eresu finu madanda utaw danda abiyon kunin garu sunis baye wan dem so in fakkato hagu makafalu daf dando sanamata sa ittifufu daf danda anjirbul jin sabi ahmed sabam disas idan kun sharafa latin kafala ma sharaf sharafni ala anjiru mallaqni anjiru maddi finance maddi sharafa ala biyetti gogeete kanin anjiru so garamitti da kan dema mobiyota afrika gara gara ke setti wontata ajiru lalun baye murte sala jere tayad motumman china ida motumman kenya raqabu yero mombasa porti fudachu dafe claim go argene rahenyu matjechu zambia ke set halite sana dagabas ni bbc sana ralle kan hubachu daf danda biyota afrika gara gara ke set qabeny biyota sana qabeny gurguddan biyonni sun qabu jedaman yero dabar famani liqesitotan dum fataman yokan motumon ida fudatan ofira kafalu dadaban yero liqesitotan dum fataman argati kan jirru jechu Ethiopian bulchinsa bi ay mad mal qafsi seet kanin liq e fataature liq kan kanin fudataature wanjiru yo ilalte ifani fatti wanti ummatatti hima munjiru wanti biji be kunju har kala fajalatin garu wanti ne gurgure jiru gafa war liq esitota sun wan qabatan sana fudachu tiyane da kan mulatu jechu odefanno ke so da nukakkabun akka arginutti dan dinqillensa Ethiopia bala gudda jala da kan jiru dan dinqil tiyara Ethiopia kan biyettin ettin bontu fi qabeenya afrika malletto guddina malletto dagaagna malletto baladina yedame kan ebsamusun bala gudda ke sira kanjir hiduma haromsa kana mata asalle qafsi selqe fecho akadandaw liqe fete taw akadandaw
tilmaam niqaamolee garaagaraarraa keessuudhaan nu qaqqabaa jiran ni mul'isu. Egaa adeemsa keessa maal qabsiisee liqeeffate? Biyyatti maal dhabuuf jirti sababa idaa bulchiinsi ABIMD biyyattii irratti fe'een waan jedhu kanuma waliin nu ta'a. Atarmi irratti qophii dinagdeellee waan qopheessituuf akkasumas waan kanaan wal qabate dubbisuu dandeetta. Anammoo odeeffannoo an qabu liqee biyyoota addunyaatiin wal qabate biyyoota Afrikaa kun liqeeffachuun beekaman. Idaan addunyaa harki caalu parsantaa 40% biyyootan saara gadiitti liqeeffataa jedhan. Liqeeffatteellee kaffaluu hin dandeettu rakkoo jajjabduu jiraachuu isaanii dubbatamu. Warri liqeeffate kaffaluu dadhabu fakkeenyaaf akka Koongoo, Jibuutii, Zambiyaa, Itoophiyaallee namatti dabalamtii jechuun. Biyyootan 20 ol Afrikaa kun Chaayinaa irra liqeeffachuu gabaasi BBC tokko addeessa jira. Harmi irratti mootummaan tokko. Maal qabsiisee liqee fudhataa waan jedhu dudubbisuuf yaalee ture hin beekamu jedha hayyuun diinagdee BBC'n haasofsiisu Dr. Ayyaala Nameedhaan hin beekamu gaafa biyyitti sun ida hiinaa kaffalettee lubbuu qabdi beekuu danda'a waan jedhu kaase. Fakkeenyaaf Zambiyaa biyyitti jedhamtu humna ibsaa isii qabsiiftee liqee gurracha turte. Humni ibsaa sun qabsiisu uummati biyyatti hin beeku nama hin beeku. Gaafa warri liqeesseef qabsuun irra beekan. Keeniyaan poortii yookaan hula bishaanii kan liqeeffatte. Itoophiyaan maal qabdii yoo ta'etti odeeffannoo keessaan argannu kan qubi hin qabu tokko ta'uu dandeetu. Wanni guddoon Itoophiyaan qabdu hayidaa kan xiqqoo irra sharafuu danda'a. Kan sharaf galii biyyoota ala argamsiisuu danda'a. Tokko kanuma lammeessu akkana fakkaatutti laguma baay'ee kam jaara jedhanii nuucuuf boondii bite jedhanii. Gaafa iskuul jirullee midhaan sababisa shiroo nyaachaa ture hin beektaa miti shiroo nyaachaa waan hin ta'in hin qabnu miti laganni waan hagam ta'an absuuduma faan nu qabanii laga kan qabsiisuu danda'an hundi caalaa immoo mootummaan kamuu liqee jalqaba gaaf qabsiisu uummati isaati amma Itoophiyaa wanni isiin piraawud taatuun. Afrikaa irra the second most populous jedhan yoo gabaasa hojjetaniif illee lakkoofsa uummataatiin lammeessoo Naajeeriyaa taasisee lama faguba jirra kanaafuu maal godhanii idaan kun. Per capital income gross domestic product economics keessa yoo hojjettu per capital income uummata waliin dhooftam waliin calculate goot. Idaan Itoophiyaan qabdu kan doolar biiliyoon 56 fi doolar miiliyoon 1,600 kan. Miiliyoon 1,600 kan inni qooddaa jechuudha. Mucaa qeetii illee qoodanii malaalatii illee qoodanii miiliyoon 120 suni dhaanii yoo waliin dhaan kaan nuu cufayyuu. Miiliyoona gamiin nu dhaqqabu waan jedhu arguu dandeenya. Kanaafuu idaan kun tokko tokko keenya ijoollee nu amma dhiisi gana maatii teenyee cuf gaagahuuf jira. Loollee qabaannu irra gurguranii carraan bira hin jirre biyyatti sun dhuftoo siin kan qabdi taate agbii sun koloneeffachuu godhuu danda'a. Agirimantiin kan jiraachuu baatu malee asirratti akka waliigalaatti Itoophiyaan kiraayisisii hamtuu keessa jiraachuun if yoo kaffaluu dadhabde immoo maalti ta'uu danda'a waan jedhu booda irratti itti deebi'a. Dhaabbilee kanneen fudhachuudha wanti biraan jiru barbaada. Dhaabbileen kunniin dhaabbileen bulchiinsi ABIMD qabsiisee liqeeffate sun maalii wanti jedhame sun liqeessitootaaf bulchiinsa ABIMD gidduudha kan inni jiru. Uummanni biyyattii hin beeku, paarlaamaan hin beeku, maaltu qabsiifamee liqeeffatamee wanti jedhu adeemsaan gaafa liqeessitoonni. Waan kana fudhachuu yookaan dhuunfachuutti dhufan akkuma gara Zaambiyaatti ta'e akkuma gara Keeniyaatti ta'e gaafa isaa waan sana oonu gochuu yookaan dhuunfachuutti dhufan sana beeknaa jechuudha. Piroojektii nama biyyattiin qaba jettee himattu piroojektoonni gurguddaan maal fa'i? Dhaabbileen gurguddaan harka mootummaa jiran maalidha? Maal qabsiisuu danda'a bulchiinsi ABIMD jettee yoo yaadde warra akka daandii xiyyaaraa warra akka Itiyoo Telekoom laga Abbayyaa piroojektii kana. Kanaaf kana kan fakkaatan egaa paarkii ABIMD. Qabachuun danda'an paarkiin dheengaddadha kan ijaarame waan ta'eef sun bu'aan inni buusus illee agas mara waan hin jirreef isaan kana qabachuun danda'anii qabeenya biyyattiin duraan qabdu sana qabsiiseeti jechuudha kan inni liqeeffate bulchiinsi ABIMD gara sana dhuunfachuutti yoo dhufan egaa biyyattiin tokkoffaa qabeenya ishee dhabde lammata immoo sana dhuunfachuu qofaan iyyuu waan dhaabbatu miti bara idaan biyya sanarra tuulamee jiru kallattiidhaanis alkallattiidhaanis uummatuma biyya sanaadha kan kaffalu kiisha uummata biyya sanaa keessaa ba'ee kaffalamuufidha kan dirqamu. Gaafa liqeeffatamu sabbata haadha jedhamee himame gaafa fudhatamu garuu kaazinaa biyyattii qabeenya biyyattii hundumaa kan onsee deemudha idaan bulchiinsi ABIMD fudhate kun tokkoffaa waraanaafidha kan inni oolche akkumas iyyuu kaaste waraana biyyattiidhaaf hiika tokko. In argamsiisne vaaliyuu tokko aad kan hin goone biyyattii diigee qarqara diigumsaa irra kan dhaabe sanaafidha kan inni oole bittaa meeshaa waraanaafidha kan inni oole
sanad akazina biye sana kangoksi amalle idara falacho akadadabdulle kane tasijir ne kambrana kontije te badadina daballe badadina kadre fi dakane ne ole kadre nya tebulti daballe nya tebulti wa nya tasani wa iqala insagaba wonti sayyache sunjuru sanara darbani whisky jira akabulani daga ka isanum tiubani kan isane nut himatrani badadina san kanatif waraana hiikan qabneef uummanni biyya sanaa idaa amma kana kaffaluudhaaf dirqamee jira. Sila waa'ee GDP kaasee tokkoota idaan amma Itoophiyaa irra jiru waliigala oomisha biyyattii yookaan gross domestic productii kan jedhamu oomisha waliigala biyyattii keessa walakkaadhaa walakka qooddatudha ragaan kan hin dargisiisu. Tanabbitta gaafinatte amma Itoophiyaa nam yoo idaa kan kaffaluu dadhabde maal taate gaafii jettuu fi wannum qabdu wannoota tajaajilu uummata kennan kanneen akka Itiyo Telekoom, Itoophiyaan Airlines, Renaissance Dam, laga guddicha baay'ee kan gurguran jedha. Lagi guddichi kuniyyuu gross domestic product biyya keessatti biyyitti galiirra argate keessa tokko. Yoo walitti qabanan miidhaa gammanuu jiru kana kaffaluu danda'a. Gaafiin ti guddoon sun amma maalti ta'uu danda'a jettee walamatti uumamuu danda'a. Ka jalqabaa qabeenyi biyyattiitiif uummati biyyatti exploited godhamuu danda'a. Warroota liqeeffatan kanaan fakkeenyaaf Chaayinaan amma yoo harka qabdi. Chaayinaan amma lafa baadiyyaa Oromiyaa tana yeroo armaan dura mi'a dhaabatti malee Oromiyaa fakkee yaatee yoosii warqi baaftu maalii baaftu waraanni bilisummaa Oromoo faan qabdee ukkaamsite gadhiisa turte. Dabalataan ammoo magaal Finfinnee kan keessatti meeshaalee ruuzii wanni roomishuu jalqabde beektaa ruuzii qarxaasirra dhageettanii waan sun ruuzii qarxaasirra roomishite nu nyaachisuu jalqabde biyya keessa furushka buddee waliin wanni maqaan maanis jiisoodhani jiisoo nam caccabeeni dhadi sun nu oomishani warri Itoophiyaa bashaan jiisoo baanaan nu nyaachifti Chaayinaan ruuzii jettee qarxaasii nu nyaachifti exploitationiin kan caala hin jiru dhiyoota hanga baas wayii BBC gubbaatti dubbise ture. Biyyoota ilmi namaa dubartootii keessatti undermine godhaman akka malee salphatan jedhee BBC'n wanneechaa ture Itoophiyaan tokkoffa gubbaa turte baay'ee yoo biyyitti tante gadi buuti yoo biyyitti tante rakkashti yoo idaan jabaan sirri jiraatu Chaayinaan qarxaasii nyaachifte akka ooliyyee dubritee bitti jechuudha. Kun tokko lammeessoo ikoonoomiksiiti difaalti ida kaffaluu dadhabuu dhufaayidha. Kun ammayyuu Itoophiyaan amma harka qabdi jechuudha. Bar 2019 jalqabdee Itoophiyaan restructuring of delay kan gaafachaa jirti. Kanaaf miti idaan akka liqeen tumnaa turtetti gaafii gaafachuu jirti miti. Kanaafuu jechi diinagdee kan gubbaa dhaqqabne jirra jechuudha. Difaalti gubbaa dhaqqabne kaffaluu hin dandeenyu jechuudha. Kaffaluu dadhabne naan maaltu uumamaa waan jedhu laala ture biyyitti tokko yoo ida kaffaluu dadhabde rakkoon isi muudachuu danda'a maal waan jedha laala ture. Kajal qabaa interest rate rise ta'a. Beesteen biyyala dhalli ati baankii irra liqeeffattu hin dabala amma Itoophiyaan agama inni jira biiliyee dhala xiqqaa dhalli qargachuu hin dandeessu kan jiru kunneen dachaan nurra dabaluu danda'anii waggaa muraasa keessatti dabil ta'uu danda'a lammeessoon exchange rate beesteen Itoophiyaa beesse biyya biraatiin yoo wal qaban. Biyya nyaati doolara dhagan 70 gurguruu jiran black market keessatti doolara Ameerikaa tokko birri Itoophiyaa 70 bituu jira. Sadeessoonii bank runs kuniin uummati biyyatti shakkii keessaanii beessee qabu baankii keessaa godaansifataa jechuudha. Baankileen hin kasaaru. Gartee warri horii harka qabu tokko baankii miti. Bank run jedhamuun economic termiin kun uummati beessee qabchuuf baafatee boolli qotatee faawwaalachuu kaa jechuudha. Kaan ammoo stock market crash waan jedhanitti uumama. Maal seetaa meeshaaleen uummati gurguratu loon ta'uu danda'a, gaal ta'uu danda'a, wayii ta'uu danda'a, maanii ta'uu danda'a, nambitti dhabee kasaara keessiinaa jechuudha. Kasaaraan dinagdee guddoon kan. Kaan trade embargoon uumamuu danda'a. Biyyooti shakkoos irra qabaatan daldalati biyyi biraa irraa yoo fakkeenyaaf carqi tokko keenyaa Nairobii bitachuu fe'e. Kaayiroo bakka tokkoof jechuun beektu qophii sirkaa'u jechuudha. Akka ittiin walii. Amanamummaan qabaatu baay'ee dhimma kana itti dhiyeenyaan hordofaan ture yeroo biyya ture illee baankonni amma yeroo oomishaalee yookaan meeshaa alaa galchitu kara baankiiti kan itti raawwattu. Kara baankiin dhaabbilee sana faana walii dubbatee sharafa bifa sanaan sii godaansisee. Ati diilii ati yookaan waliigaltee ati kaampaaniiwwan oomisha sana sii dhiyeessan waliin qabdu sanarra dhaabbatee kan baankii sanarra dhaabbateeti kan inni siif gadi lakkisu. Baankonni Chaayinaa amma dhaabbileen Chaayinaa dhaabbileen oomisha Chaayinaa baankota Itoophiyaatiif
ellishi banu didani teklesane jiran simacha hin jiran bankota ethiopia wali wali gal tera wonne om shakenye gar ethiopia te ergine isane rafudachu danda hin jiru nu kafala hin jiran ida sharafa ala kawoggo tasadi afrif in kafalin jiran hedu tisane rajira wantef polurafis bankoni kunnin le ida kenye kana nu kafalu jenne wan hin yanne fi isan fa no ligal leje chu dande nyu dani irosan importer otarratti dibbagadagodan argati kan jir sawo sanatin importin bihet lero mi back fire one sune ga sadar ka bankit amma sun sadar ka biyat le dufu dandacho trading bargo kan ti jatta amma yu dufe dufu saati fam bita wana targo jir tudum rattam wanni ko wannan amma tanasa kun cufti debif temale rakoni si umat biyatti gagat arran kun deme deme wannan jir kun interest rate nol ka exchange rate wanni ta bankruptcy nin dalata stock market crash kadan kun nu mama kokobin daldala kun goda ma dum rat mal god employment ujida banin bayata yachu malif bayat kampanoti gugurdon biyatti khesat ojetan biyatti wan kasarte dollar gwan ner ganne exchange rate nin si gadbo wan ta def khesa bakatti yachu namot la kopsane du khase qatar man jiran ujialtan motumman biyatti ojeta qatar undan dawu yachu mal walakawan wanninni o mishoydan bamne rakoya jabdu khaysen umrat ethiopia maltaati the finally bankruptcy khaysen techu me gar itidari khaysabano ega rade david anakoma kasatur re bulchin sabay mal biye gurgurajira yero jedamutti namne akanuman mormid umaf yo kan qequma fakanman gafa wanta dubatamu da kanit fakata tore qabatama dan garu bulchin sabay mal biye sana gurgurajirachun amma kesuma ida kana wal qabatee tikanin ifata ajru bor hindu ho warre kalesa liki sitti guratran liki sani debi sufi gafati dadabdu wan qabatan sanafudachu dafdufu wanti qabatan sun qabeyni biyettin qabeyni bayen qabdu qabeyni hammu qabdu sanalle sabo kanan debi te dabdi jechun biye sanatu gurguramechu dawan bramiti bar ummatu maju walitti qabey gurgurati buljin sabe ahmed biye gurgurun kana cale hinjuru bar qabeyni biya gurguru ra e gala ga namage site walitti qabde gababa ste kana narabita anjetu biye gurguru ummata gurguru jechun qabeyni manni hijimma ke seta e khurate qabeyni ko te de wontani ilalusan arka fote gurgurette ofiketi nyachuf badade na dum faketi if all should have yote sanada ka sana audit wonte biye gurguru ipsu injiru ga kanada kana injiru gar kapti tanu kenya wayna kapti tanu yote na kwali gala timotuman ethiopia like khafalu dadabe gurguramu ken ifa agbam namo aka beha agenda khin kalame sotinamo dimma manem barnot afan romo nanu amara khisa targamani walqabata ba godina shawakaba anale akka angolala fi ara jeda mankeza analen kunini nanno oromia de dakka kimbin bit fa wal dangas ollo tabram bru fa wanqul eh walla saati sunni jiraate nu chaala to pronounce go to that wankana anan kun ana angola laf tarra jeda mu dani dakane be kamu angola la jeda te kan barre su bbc nakasana hatau angola la dani wa musani mo angola la fi tarra jeda ni te kan wa mu ana kimbin bit ni dakane wal dangas su gudna shawaka ba oromia jechuna ni ngudene shawakaba amara jelatti kan hammate jiru okay ama nanno amara ta eoso hintane e barku de segel segel tamota ke sa referendum shiran tasifamen anan kun oromia racete akananno amara jelatti bulu akka tasifame jiratonni kanisane himani gandonni ana kan jelajran heddu nisani kanerajratus oromo qabenyumman sanis kan oromia afanis andubatanis afan oromo wa hundisani oromot kan iyate oromo oromiyat kan iyate male nanno amarat kan iyate kentane dajratun kan isani himan kan war bbc ndubise jechuda hatauchi referendum ishira barakul sagal sagal tamota kesa tasifamen garananno amarat tichuda afdandanir dubike nyarat garman nember nota tichewd andura halikun godinale oromiya garagara yokan dowon oromiya nanno libro awol dange sembrot swan red david amudata ture taw kan andura yerobi yakesa ajrus ergabane sentinitra dubata torenijra gamna nokibatin mafakenya fi kasu kandendeny godina jimma ana dedora gandonni bifakana ncitani dabbelle ngurgurette kabine ngurgurette opidio ngurgurette nanno kibatte citani hagayona ummani rakko gudda kesette tidarara majru nejur qaman anedu bisnejra ummata sana ummat mojini gandota dabarsani warana no kibatti urguruudan ummanne acci jale takkabulu saasani ummanne faansaatin barachu ndendeu afaansaatin tajaajilamu ndendeu
Oromo te e kama Oromia ra Oromo ra chete alati liba me bulud after kamete kanjiro. Nanno kibba kofa momiti. Gara nanno somaleti nis hali mulleto ala walfakato. Gandoni Oromia hedun analin Oromia hedun bifakanan. Debbalit an cabinet an gurguramani. Ummanni keessatti dararama afaan isaatiin barachuu dadhabe afaan isaatiin tajaajilamuu dadhabe keessatti rakkatu hedduun akka jiranidha kan beeknu haguma yeroo dhiyoo mataa isaatti jiyootuma kana keessa amma maallee hin furamne aanaa gurraadhaamolee godina baalee bahaa jalatti argamu keessatti rakkoo wal fakkaatudha kan mul'atu hin dhaabbanne jechuudha gara dhimma kanaatti yoo deebinu aanaa aangoolalaa fi xarraa jedhamu kanatti gandoonni ummanni oromoo keessa jiraatu gaaffii yeroo dheeraa gaafataa turanii jiru afaan keenya barachuu hin dandeenye ijoolleen keenyaaf afaan keenyaan tajaajilamnudhani gaafataati kan isaanii turani gaaffii kana bu'uura godhachuudhaan waggaa afur dura manneen barnootaa afaan oromootiin barsiisan aanicha keessatti manneen barnootaa 20 ta'an akka hayyamamanidha kan ragaan BBC'n yookaan gabaasni BBC'n qabatee beekuun kan mul'isu bulchiinsa Lammaa Magarsaa jalatti yeroo qabsoon oromoo jabaatee finiinee ture qabsoon qeerroo oromoo jabaatee finiinee ture sanatti dhiibbaa taasifamee walqabatee naannoo amaaraa bulchiinsa gadduu andaargaachuuf oliin mari'achuudhaan manneen barnootaa 20 akka banaman ta'ee manneen barnootaa banaman sun amma deebi'anii cufamaa jiraachuudha kan nagaatu. Waan BBC'n armarratti gabaasa bal'aa hojjatee jira barsiisota achi jiran maatii barattoota dabalatee qaamolee garagara dubbisuun gabaasa kana hojjate. Gabaasa kan keessatti akkuma yoon jedhee bara 1990 naannoon tun Oromiyaa jalqa turte gara naannoo Amaaraatti eegi cittees uummata achi jiraatu sun afaan hin beekne afaan Amaariffaatiin barachaa ture gaaffii uummata waan turteef yeroo jijjiirama dhufedhan sun lammaaf gadduu wal dubbatanii akka afaanii Oromootiin baratan manneen barnoota baay'ee lakkoofsaan 20 dhiyaatan banamuu dubbatee jira gabaasii kunniin manneen barnoota gaafas banaman keessa 20 keessa 3 qofatti hafedhanii naannoo ammaan tana manneen barnoota kun itti gaafatamu isaanii mootummaa naannoo Oromiyaa ta'ullee miindaan kan kaffalamuuf mootummaa naannoo Amaaraatii jedhanii barattooti waggaa 4 dabree baracha turanii kutaa 4 jiru barattooti asitti barumsa jalqaban. Ammaan tan manneen barnoota kun cufanii faca'u rakkai kuta tokko jalqabdanii jedhaniin jiran. Maal seeta piraaktikaalii waan ati argitu gochaa gara opidiyootan keessatti naannoo daangaa gubbaa jirti dhiisi naannoo daangaa hatireef maqaa dhoofti sun dhiisi magaala Finfinneetiyyuu jidduu galeessa lafa gurgurattee eegi nyaatteen duubduu deebiftee uummata waliin warboo maal seeta namicha. Cubbichi tokko jira lamii Itaalii Maakiveel jedhanii kitaabi isaa The Prince jedha keessatti waliin dhawu kana haamshi malli sabdisaa horiirra dhaadatee gaafa tokko abaartilleen itti wacci tokko convince goota falaasami kun falaasam jaarraa 18ffaa keessaati bara Maakiveel sun odeeffannoo informeeshinii guutuu mootummaan dhukkaamse uummata odeeffannoo waan hin qabneef waliin dhayi soobi bulchii falaasam jedhamu sunti nan fayyadama Maakiveel Dr. Abiy Ahmed akkis dubbisu akkis apply godhullee qorattooti namooti isaatti dhiyeennaan jira waan kan balleessanii barreessanii jiran bilchiginaa wooma Abiy Ahmed dubbatti yoo Abiy Ahmed wooma biyyi tolchu yoonni biqiltuu dhaabalee yoonni nama waalillee awwaallaqa yoonni manjisan so kitaabum kan dubbisan apply godhuu jiranii jechuudha gochi ilmi namaa laf waliin gurguruu kun manifesto bilchiginaa keessa manidhaati baasanii nama ijjeessuu cinaatti. Uummata saamuu cinaatti yakkoo tamaamoo saafuu uummata dhiise saafuu namummaa lagatan dalaguu jiraatti lafa waliin nama gurgurachuu taan uummata biyyattii gurgurachuu liqa irratti haasaa turre uummata biyyattii daganga waliin gurgurachuuf warri qophaa'e gandoota baadiyyaa kutee akkamittiin gurguran baandaa namaan jette yeroo tokko tokko wanni kunillee waan Maakiveel kee jirti waan ofiittuu ta'e saami. Nama hanna kan keessan sirra baree wasiin jechuu barbaada hattu jedhiin dursi jedhanam baanda namaan jette baanda jecheen uummata biyyattii laf biyyattii dabarsanii gurguruu waan dabarte baandummaa dhagan caaltiin jirtu jechuudha. Kaadireen Oromiyaa laf Oromiyaa daangaa Oromoo uummati sii waliin dabarsitee gurgurate taanaan baandummaa dhagan caaliin jiru. Baandummaa kan keessa tokko fakkeenya yoo siiqas BBC waan dhimmi barnoota kanaan wal qabatee qondaaltota naannoo dubbisuuf yaalii godha jira. Qondaaltoota naannoo Amaaraa aanaalee kan lamaan namni bulchu asirra dubbachuu akka hin barbaanne miidiyaatti miidiyaa tuffatanii hin dubbanne jechuun
tokofa rudeness mali amala amala addagumma party gare bilsigna khaysa tokko aizewe diotana ethiopian broadcast authority daninsun khadire kham ibc fa bulchunin khadire wan kanirat odefanno khanu dorti inya dabne de mani basa walin dau fakanta tokofan warma lameso wani bilbile bulcha godina bilbile khullena kasum sobe bilbil jala khasu dumrat biro barnot oromiyat itana gafatani dim danga mani nanno brakhesin senujet lamileen isamani barum sididama khafan romo barat baratoti khumatama dirre rafacani wananno mara khesin senet bandan war khanchaltin jurtachu dandet do gadu bachura fenamajechi sisa waye umnike rorakko makana gawke sijrutti wa nanno brakhesin senu wayno mat sananun ibujechun bandumma sajjecha jedu sanani ibse jeretan kanani yad oge sibarno tawajira barno ta ana qimbibitira bbc ne dubbisi obo masfin ragasa anni barnota afano romodi demata an kan ana angola lafit arraje dum kan ke sette akabanu mufmurta if ana qimbibitir rade gersigara garanta sifamatru itu finsan hangayro di hot kitaba di yesu versiso tekacaru malmal kanan tumsi guddan tasifama tru da kanisani ibsani oges barnota kun yero amma hariron anichawlin qamnusi akaddecitu ta ejra degers tasifamu sakada abatu ta ejra jechu dan wontisani ibsani nijra kun mali fi jedame gafatamus yero sanat murton su yero murta et yero wultinsa bolamma magar safa gandu arga gaddu andarga chu fayro murton su murta et siyasa fi amale immi kun immanu ilalatu kan imma kenya kan afano romu dan akbaratan barbanne miti jedani debi ne akasi akka debiu fida kane namon yo kan barsisun ni manne barnota kana ti barsisani le kanisani iman anan sun yero murto sana murte set gafi ummata yo kan gafi hawasa bara hawasa anasan jalet bulu dafdir kamejru debi su foso hintan murto siyasati chuda yero sanatti hala turi hariro oromara jedam sana finatti fakkata sana buuro godata ne kamurte sanif ammatti garu wonna kasi akahin barba chifne gafi ummata debi sunis dimmasani akahin tane ummanne kuna fana oromo dam barachu barachu dabun sa dimmasani akahin tane fi murton dura murtai sunille akane of duba debi uta sudaf murte sanijira chuda anan sun barsi so sanatti le kan himajru gasa so sanan barsi sunille arja jira chudi sani bajira chunti murle sunijira gabasni ikuni manne barnota bana manitron hundi chufamani sadiqo fato amma barsi surat argama jechuda ankasan jiran yero kun hundi to utemmo manne barnota kun baratto tagaw so qabani hawas ni gemachu guddaw so qabo hanqino tayo karakko lenanno amara jal jiraachu saniti samudatu rankan hafe halli baruf barsi sual magari dan bakkate de matriaka ta eleni kasa gabas ni kuni wa e hire baratto ta kanat haade binu wa en hire baratto ta mana barum sa kanat barata turani wa ye wan sigaddi si sweddu ni gabajjon er gabana me wa gafur barsi se jira man barnu ta kuni tokko ka sane aga kuta afri torre baratan amma afrafa fitani ti jiru jeccu afrafa fitani ro gara sadar ka itti anu ti cewon er jira tutti kuta tokko manne barnu ta kuni ratti cufame gar kuta tokko ti wa gafur de be of duba de be ani gar kuta tokko ti de be ani akasan tokko ra ka ani afana mara dan barachu e galane fit murta e jira cu da kan kasu kuni wan heddu hamile nama tukuda hamile baratto ta kanas tukuda hamile ummata sanas tukuda yero kun hundi tawutti kan ilman oromo daiman oromo jolle baratota oromo ti fan dabadde kan jedu biro ne barnota oromia wa enna no brano hingel chu chura terga mal se tayo ne kwali galati garen karadiem tun ak chansi wal gurme site samte barchu makabatte itgafatam si enne chu dandet yo qawwen qabatte itgafatam si qawwe wan sin so dat wan sin kabaj qawwe yo munan qabatte lakka so falfalan qabatte le falfalum ta te amana ethiopia khese trakkon ethiopia biya umri der tu qabdu wadani daadatani biyot africa khesa wan chufan bi sadarka gadana gubba dargabt economin barnota manin burale misoma wan chufanu gaduman tirgirti mal sadarka khana angawatte garen fedi umata male ango wal jijira dofo motuma ethiopia khesa agamma wariga wagadi bafentama tawbeena historically ethiopian mo wagakum sadi waredinjer wagakum sadi khakabanof wagakum sadi ethiopian taknam filatem bulten durre yejo
Kanafu garena timfulatini tigafata mumumatan kabdo chu siyasa fu ititabat perspective yati tiadi angila titiyad guddo jalet wagafu indur gaf gaddu flamman oromara jedani project lubbu akisi lubbun tur gafa sube projectin kana wal fakkat ha mumat tindararu jiran project Ethiopian ta oromo jiran ta kagarte siyas biltigna umat wal tin qabde bulfachu ango barchuma motumma qorkuf male project ak project oromara kuftu wal fakkata sunumat tindagaw jiran tau sita garisa ya mundum tu gafiu matade bisu foso hintan nothing tabasiasa angaw ne angor rejirtu tabattu akate da kan sintergisich kales samurto naga hawas nikun wogadi demaso demugutu bo ati kan inituri gara afankenya mbarachu ndendenya afankenya tajajila mu hindendenya gafin kunu fade bi wede wogadi demugutu hawasa bo aturu kana itti argisifte ijoolleensa daa'immansa akkafaan oromootiin baratan jalqabsiiste kaatee gaafa deebiste irraa dhaabdu ijoollee waggaa afur guutuu baratte of duuba deebite kutaa tokkorraa eegaluudhaan afaan amaaraadhaan akka barattu gaafa itti murteessitu wanni biyya sana keessatti hojjetamu hundumtuu feekii ta'uu gaaffii uummataa gaaffii oromoo deebisuudhaaf wajjin hojjetamu tokkollee akkan jirredha kan isitti argisiisu adaanecha beebeedheen gadda maalidha kan isheen jirte keessumaa faaruu alaabaa kanaan walqabatee alaabaa oromiyaadhaan walqabatee deebii laatte irratti akka waan uummata oromoo fayyadu akka waan gaaffii oromoo deebisuu ta'etti faaruu magaalaa finfinnee afaan oromootti hiiknee san akka isaan faarfatan goonaa jechuudhaan faaruun oromiyaa akka dhaabbatu alaabaan oromiyaa akka hin birbirfamne murtoo sana murteessiteeti kan mana malee irratti kan isheen dubbatte naannee gaaffii finxaaleeyyaa maaraa sana deebisuudha jechuudha deebiin bifa kanaan kennamus waa tokko hin jalqabu itti bu'u akkuma yeroo darbe kaafne gaafachii jarri wacan yookaan gaafachii jarri waa tokko godhan immoo murtoo sana galagalchanii uummata irratti ba'aa biraadha kan isaan fe'an. Yaa inni weebsaayitiin kam deemuu jirti ilma namaa ilaalchaa fi tarkaaffisaa ilaalchisa laalte namummaa isa murteessuu dandeettaa gareen bilxiginaa tun garee dadhabdu biyyaaf hin taan tanama. Dhalli namaatiif iyyuu hin taa'u wanna targituu fi qumaarri siin taphachuu barbaadu jaarraa 21 keessa waan maakiveeliin faan jaarraa 10 jaaffatti fayyadamaniin arnam sobuuf yaalti. Anu warri sobuu miti kana ajaa'ibu. Warri garee tanaan sobamuun na ajaa'iba jechuudha. Oromoo ta'ee Amaartaa jinni ta'ee garee tanaan sobamtee daan guddoo gara namu nyaataa cufaaf iyyuu ajandaa taanu dabarruu fi filannee jirraa ajandaan keenya sadeessoo gareen qorattoota manmarii dhaabbata biyyoota gamtoomanii yakkoota waraana Itoophiyaa keessa dalagamaa turan waraana Tigraayitiin walqabatee naannolee biyyattii sadii Affaar Amahaar akkasumas Tigraay keessa dalagamaa turu qorachuuf ramadamte Itoophiyaatti argamte. Gareen kaawunsilii olaanaa yookaan mana maree olaanaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii kan gama mirgoota namoomaatiin jiruun hundaa'e kun baatii muddee darbeedha natti fakkaata kan inni hundaa'e ja'a duraa jechuun ja'a torba natti fakkaata. Dhuma waggaa darbee jechuun. Dhuma waggaa darbee irratti kan inni hundaa'e yeroo komishiniin yookaan gareen kun hundaa'utti mootummaan Itoophiyaa mormii guddaadha kan inni dhageessisaa ture gareen kun gara biyyaa seenee akka inni qoratuufis hin ayyamu hanga jechuutti hanga sadarkaa sanaatti ejennoo qabatee turuunsaa ni beekamaa haa ta'uti yeroo ammaa gareen kun gara Itoophiyaatti imaluusaadha kan dhagahaa jirru Itoophiyaatti ammoo iddoowwan qorannoodhaaf irratti fuulleffatu keessumaa gara kaaba biyyattiitti akka imaluudha kan dhagahaa jirru. Egaa gareen kun irra jireessaan waraana kaaba Itoophiyaadhaan walqabatee rakkoo mudateedha kan inni qoratu. Battala waraanni sun November 3-4 kan bara 2020 irraa eegalee haga yoonaatti rakkoo jiru sana kan qoratu akka ta'edha kan beekamu. Durateessuun komishinii mirgoota namummaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii kan koree kanaa jechuudha kan koree kanaa kaarii beetii murungii jedhamtee lammiin keenyaa sun ogeettiin seeraa abbaan alangaa keenyaa sun qorattoonni keenya gara iddoowwan sarbamu. Mirgoota namoomaa irratti raawwatame kana seenanii akka qorataniif ni taasifama jennee abdannaa sanaafis hayyama akka argatan abdannaa jedhaniiti kan isaan jiran egaa gareen kun Finfinneetti kan inni argamu mootummaa qondaalota mootummaa Itoophiyaa wajjiniin marii taasisaa jiraachuudha odeeffannoo hin qabnu kan inni argisiisu. Qorannoon isaa garuu guutuu Itoophiyaa kan hammatu ta'uu dhabuun bu'aan qorannoo garee kanaa. Hagam rakkoo biyya sanaatiif fala ta'uu danda'a waan jedhu irratti tufiinsaan gaaffii uumaa jira. Yaa wanni guddayyoon faranjiin Itoophiyaa is in deadly war waraana hamaa lubbu namaa gaaga'eef waggoottan jootan 20 oliif turu gabaaste yeroo baay'ee Itoophiyaan akka waligalaatti eegee Abiyyi Ahmed dhufetti
brutal war khajir twara wali walini khalubu qulqullote dugagay khadinak de biyati butuch khadagets umata boris qiyamam bijlafa barkhan esayodan ethiopia taw ragalen gero gargara bay mulisajechu adunyarra internet displacing tokofa ibamirgna momatin dure belan dure hongen dure waranan Afghanistan faca lemiti Syria faca lemiti Yemen faca lemiti biwa gan qurani folada tur akwali galati garen qoratota tun wananni kun kabiyetti geza takami jalqabes goggutwan rasatu ref serkabachi sodani tkhayetani sadarkanni timbiyetti gargine jirra dumiratti addunya nargite gamtan Europa yadde yese unde famoratin barkum lamafti damito koxe gamtan Europota dali nama gaga mujra ilman nama badu jirani garen qoratota undofti khana qoratu jede gafi khase gafi zani khana ratun down manni mari council mirgna moma khunin qoreta murtesu fannani topian didded dabaniyecho khana farka murtesani biyoti diddami torba inde garani kudani shan afan qabatani kudani tokkammo immorman etiopia dabalete ertran fan qufti etiopia walintate qoranno ngoda munqab dette waqifa turte womtaate yefusa galulana negi murtesu ndob qomiteen tun bara akum yonjet wagadabr garduma murtofte uji khajal qabdamo jibitto te saxes shumam te yachu qoratoni expertot idila dunyaton saden kari beti murunga kenya ra abalangati stever ratnar united state of america ra sadeson rasika komersawa yedamti sri lanka wardiyo tamasara motuma werer sunira dufte garen tun saden akkadat qoranno of ethiopia khamurtesan jisadin dura motumman ethiopia modida turejech wand bidizi bajet ka garen qoratota tmitiyat imurtesina fi jede mamari council raddiate biyota stababare morma turejechu gafi guddo khanamattat ayero toktokwani diddiman kan imbe qadzo la qoratota motumman abiya mar yakkamata khatbart yakkamata uragana ganjal imbarbajisu yechu warabesi wan alkantolch be khaf majinan guyenam deta tanaf bakachatu dubbi kenyaratti abane alangaman murti yakamto te dilad dunya fatu basunda ya jedamto dile sin durant turte ya misensa gare kana akatate da kan kenya sanada kan sri lanka sanan kan jijira me de fannoni qabuni ya ega gare ne kun tokofa qolannoni gare kana gotu tawda findendo hala ethiopia argisi suda fejechuda tawne sa sirakon ethiopia en ijoni yuyesa rayo jette warana kaaba do skanture erga warana kaaba tiskan eto fejru inni guddan rakko oromia ke sa kan hammato akkintane da qoranno ne gare kana kan himamature qoranno ngare kana akhiddo hunde qaqqabra kole akawli galati gutu ethiopia ke sette mudatan akka ratakat iye fatuf gafata matre jira amamde biargate ragafin kuni wanjer fulduraf kan elaluta ay gare ganajel qabir jira early stage jira wantikuni imurta e murto sasana ordofe mo amma gare ethiopia ti male gare ne kuni etufin sane se sedeme qorata wanjeru wantijijira me ka wanti foye yo jira etufin san kan agenyuta hata uti ambas di ba omon baye murtesala sabamnisas sarbamin samir gotana mo ma ethiopia ke setra wata majru fra wata ma bae karagutu te mulisu hindendou sanaratim fulifatu focusin sayo kanisko perianse sadarka sanati himbaldatu te ejinnani ammo gafatamni hinjratu jechu yakka lemile nagaratti eguyada garaguya trawata majru kanaf gafatamni hinjratu jechu namo lamadu usanan wan walcalu unatihim fakkatu bifatana misunni denda inni lamafan qoranno dumti gare kana mata sabakumani qorata jedama yokan dowanu mani qorata jedami sanati yu hagam dugajru sana base mulisu dafdanda ranno ngare kana wonte jedu tikko wonto ni gafisitti o man heddo ni jiro garen kun gare ethiopia ti imalu satin dura ji otan dura battalu magaren kun honda irakase abiy ahmed humnonni amara humnonni ertra wonte san gocha tronto koto jiro yakko tara wata man fana balle suratto jeta mate kantre kanammo hanga ogeyi university gondar rabo basudan yakko ta kesu malita tigray tra wata man fana balle sudaf haga sanatti irratto jeta matre jira ragaba lesuf ode fanno balle suf bifa oge sande garamin
haala mudate sana dhoksuuf akka hin baane gochuudhaaf hojii hedduun hojjetamaa kan ture. Kun tarii ragaa faana balleessuudhaan walqabatee hojiin hojjetamaa ture sun qorannoon kun karaa guutuu ta'een rakkoolee mudatan sana mul'isuu dhabuu danda'aa yaaddoo jedhu uumee jira. Haa ta'uuti ekspertoonni as keessatti hammataman ogeeyyiin waan kanaaf bobbaasaman gareen waan kanaaf hundaa'e garee dhimmoota akkasii irratti muuxannoo guddaa qabdu ta'uudhaan wal qabate rakkoonni kun tarii dhokatanii hafuu dhabuudhaaf ni malu jechuudhaan abdiinis immoo kaa'amee kan jiru. Akka walii galaatti ammaaf jalqabbiidhuma irra jira wantichi. Yaa gareen tunin qorannoo isaanii gubbaatti dhiibbaan hin jiraata. Yes, dhibbi namanaa dhiibbaan hin jiraata. Garuu gareen tun yakka Itoophiyaa keessatti dalagamaa turu awwaal nama diiganii barbadeessaniif. Wallaattee jedhee nama nu jechuun qorannoo hin deemne ragaalee nu agamma qabnu hawumati biyyi lafarra jiru cufti qabu Itoophiyaa keessa yakkootii bara Adolf Hitler the most yakkee amaamaan bara Hitler dalagamedha. Yakkoonni bara Hitler hin dalagamin ilmi namaa ibiddaan jira gubatee jira jechuun ijjeesee Hitler rashanee guba Itoophiyaatti ammoo fiizikaalii qabdee guba turte jechuudha. Gareen tun amma dhiibbaa akkam jal jiraatu waan jedhu soda kaasanii turanii warroota Tigraayi dhimma kanaan wal qabate gareen Adibilis Baasaa Uummata Tigraayi hara ministeeraa Jaalasiitiin waa dubbattee jirti. Koomishiniin kun mirgi namaatiin wal qabate gareen qorattoota dhufti tuniin mootummaa bilxiginaa irra fagaadhaa waan jettu kaaftee jirti. Yoo mootummaan bilxiginaa harka keeyyatu qorannoon tun miidhamuu dandeettu waan jettu kaaftee jirti. Lammeessa uummata Tigraayiif mootummaan Tigraayi qorannoo keessaa kaammatamuuti. Mootummaa jiddugaleessa qofa buur godhatanii akka ittiin dhumnu waan akkana kaasanii jiranii jechuudha. Amma inni guddoon haa ta'u asirra barattu yakka gareen tun wanni gurguddoon isin qorachuuf sarbamiis mirga namoomaa haa qaamolee idil addunyaatti yakkamaa meedhaniif mirgi riifuujii. Baqattoota Eertiraa facuufayyuu dhufanii wanni achaa turan baqattoota akka naannoo tokko baqachuuf ijjeessa turan yakka kana naannoo waraanii keettuu Affaar Amaaraa fi Tigraayiin alalleetti beeti Murungaa dhiyootana gabaas wayii dhiyeessa turte irra hojjechaa turre. Oromiyaa dabalatee akkoota maamoon dalagamuuf achirra qorannoo godhuufillee karoora qabaachuu dubbattee turte. Keessumaa ijjecha lammiilee dhalattoota Amaaraatiin wal qabatanii Oromiyaatti dalagame in qorannaa jettee turte jechuudha. Maaltiin godhanii maaliif godhani? Qorannoon garee Amaaraa sun garee tokkuma qaballeessuuf yookaan siyaasa ittiin dalagamuuf bilxiginaan infuleensi miidiyaatiin amansiifte jirti jechuudha. Yakkoota Oromiyaa keessa waggoottan afran dabre dalagaman qaam dubbatuuf waan hin qabneef. Liqinfamuu danda'anii jechuudha. Gareen tun dhugaa Itoophiyaa keessa jirti. Bal'ina ittiin beettii maal jedhani yoo abbaan dhiyyaatu ollaan nama bira mataa jedhani. Uummati Oromoo jabaatee yakki Oromiyaa keessatti dalagamaa ture akka qoratamuuf yoo dhiibbaan godhin dhiigi qulqulloota waggaa afran dabre daawwachaa turre akka lolaatti dhangalee wanneechi ture lafumatti hafuu danda'a. Qabxiima tokkotti buusuuf amma yaaddoon warra Tigraayi kun qabatamaadha jedhee ta'e yaada. Bilxiginaan garee kana manipuleeti gochuudhaaf yookaan qorannoo walaba ta'e geggeessee gaafatamni jiraachuudhaaf malu akka hin jiraanne gochuudhaaf rafee hin bulu. Wanti isaan hin goone hin jiru. Haga maallaqaan harka micciiruuttis haga bifa garaagaraatiin odeeffannoo awwaaluutiinis wanti isaan godhan jiraachuudhaaf ilma malaa egaa sun ejjennoo garee sanaarratti hundaa ejjennoo miseensuun yookaan ekspertoonni dhaabbata mootummoota gamtoomanii kun dhimma kana dhugaa jiru kana baasuu irratti ejjennoo isaan qaban irratti hundaa'a. Gama sanaan immoo baay'ee rakkoo ni qabaatu jedhee hin yaadu. Garuu yaaddoon warra Tigraayi sun inuma hubatama bilxiginaan sana gochuudhaaf duubatti hin deebi'u. Kanaaf raga warra sii kaasaa akka gareen Tigraayi jettutti ragaan illee hin beenutti gareen Tigraayi waraanni kaaba Itoophiyaa jalqabee yakkoota amaama dalagaa haa turu garee bilxiginaatiif loltoota Eertiraa garee Amaaraa turi. Qorannoo wayii koomishiin olaanaa mirga namoom dhaabbata biyyoota gamtoomaniitiif waniin godhamte turte Itoophiyaa Human Rights Commission. Qorannoon sun bihaajji ta'u. Gareen Tigraayi imacha turte jechuudha. Eegi qorannoon sun taateen dubbisiin maal goone? Yakkamaama wal fakkaata isinleen Affaarii fi Amaar keessatti dalaguu kaate jechuudha. Maal seetam gareen qorattoota koomishiin mirga namoomaa dhaabbata biyyoota gamtoomanii biyyaasdi taate dheena mishakki hin jirtu. Garuu garee Itoophiyaa tan astorgaamii maan yoo mootummaan jalarra madina mufitti erge saffar namni nama agarsiisii isaanii mootummaan harka eeggalfallaan dhugaan hin baatu jechuudha. Gareen bilxiginaa ammaaf. Shakkamtu qofa osoo hin ta'e yakkamtu yakka hojjechuu addunyaa walii galtee turte koomishinii mirga namoomaa gareen TPLF'n akkas jedhanii jiran qaamni walaba kun qaama walaba waliin chocho'ee yoo qorannoo gaggeessitaati
Oromiyaaf naannoo bira keessallee dhugaan hin baattau baanaan hin jirtu jechuudha. Gareen kun egaa garee walaba jedhameeti kan inni jiru walabummaa isa qabate akka inni itti fufuu fi iddoo hunda akka inni tuttuquudhaaf danda'u ni abdannaa. Sanaaf ammoo abdii qofa osoo hin taane bifa danda'ameen dhiibbaa barbaachisu uumuun gaariidha. Dhugaa dubbachuudhaaf akka Oromoo biyya sana keessatti sarbamiinsa mirga namummaatiif kan saaxilame jira jedhee hiyyaaduun waggoota bulchiinsa Abiy Ahmed keessatti sana duras kan gatii kaffalaa ture uummatuma keenya ta'uun hin haalamu. Egaa ragaalee dhoksuudhaaf miliqsuu faana balleessuudhaaf hojiileen hojjetaman jiraachuu ni malu. Haa ta'uuti ragaan isaan dhoksuu hin dandeenye hedduun immoo ni jira. Kanuma harka namaa jala jiru kan yoo fudhannee ilaalle kan saatalaayitii maaloo ragaalee saatalaayitii maal kana dhoksuuf sana awwaaluudhaaf hin danda'ani. Sanarra dhaabbatee yoo ilaalte itti bahiinsi qorannoo kana yakkoota jiraniif hanga sadarkaa mana murtii qorattoota jila addunyaatti dhaabuudhaaf kan danda'u akka ta'utti abdatama. Egaa ragaa harka namaatiin balleessuudhaaf yoo danda'an ragaa harka rabbii sana balleessuudhaaf hin danda'u jennee iyyaannu. Kanaan dura sofumaan of saaxilaa turanii fuulduraaf of saaxiluunis inuma itti fufa. Dhugaan iyyitee inuma baatee kun isheetiin gaafa iyyaashee. Kan xumuraa. Ka xumuraa dabarraa sa'aatiin qabnu deemuu jirtetti jiituun ajandaa dhumaatiin. Ergamaan adda Ameerikaa kan gaanfa Afrikaa haaraa muudaman Maayik Haamer kaleessa gara Itoophiyaa, gara Ijibti akkasumas gara Yuunaayitid Arab Emireetsitti kan imalan ta'uun ibsi ba'eeti kan inni jiru. Imala isaanii eegalaniiru natti fakkaata kanarratti oduu bal'aa hojjettee turte kaleessa. Egaa qondaallii Yuunaayitid Isteetsi kun ajandaalee jajjaboo firkaati kan isaanii qabani. Inni tokkoffaan dhimma hidha Abbayyaatiin wal qabate. Rakkoo guddaan gaarreeffannaa guddaan ammas Ijibti, Itoophiyaa, Sudaan gidduutti uumameeti kan jiru. Isaan kana qofa osoo hin taane biyyoonni Arabaallee harka keessa galfataa jiraachuu isaaniitu beekama dhimma kanaan wal qabate. Kanarratti Ameerikaan ejjennoon isheen tarkaanfachiiftu ni jira. Hidha kanaa wal qabate kan miidhamus addatti qofaatti kan fayyadamus jiraachuu hin qabu jechuudhaan ejjennoo sana ni qabdi. Laguma naayil mataa isaarraayyuu hundi itti fayyadamne akka qabeessa ta'e akka jiraatu ejjennoo jedhu kanaan dura calaqqisiisaa turuun ishee ni beekama. Dhimma kanarratti qaamolee garaagaraa wajjiniin marii ni taasisu jedhamee jira. Inni kan biraan dhimma nagaa Itoophiyaatiin wal qabatudha. Nagaa buusuudhaaf kan isa warroonni isaan dura turan kanneen akka eenyu san? David Satterfield faan kan isaan dura turanis yaalii garaagaraa gochaa turaniiti kan hin jirani. Yaalii kana itti fufsiisuu fi milkeessuun kaayyoo isaanii isa ijoo salammaffaa akka ta'e hubatama. Ayyee Mikaa'el Amar nama guddoo abdatamu waan kan sirreessadhani garuu maal seetaa Ameerikaan ergamtoota addaa afrees horgite ergamtooti adda kun saatii dhufanitti rakkoolee gaafa Afrikaa qabatanii furmaata barbaadaa dhufan almost waggaa tokkoof wayi yaayyoo hojjetanii warri kun sadii yookaan warra afran walirra fuudhu kunii rakkoon isii hin furamini Itoophiyaa qofa gammaatti maal seeta gaafa jalqab dhufan dhimmi Suudaan ture dhimmi Suudaan gubbaa furmaata barbaaduuf yaalii godhaa turan agitaa tokko Suudaan tiraanzishiniin uummata kakufuuti malee Itoophiyaa caala istaabil hin goomtii jedhanii ergan kaan dhimmi suu maleetii fi ergamtoota adda erga turte Ameerikaan suu maleen. Bulchootu fi filattee nagaa argattee jirti. Hammi Itoophiyaan gaagami biyyoota hedduun gaagami keessa ba'anii kennammoo biyyoom dhibii akka dabalamne Itoophiyaa qofaa jechuudha. Rakkoon Itoophiyaa gareen bilxiginni dhantu hin jirtu hin dhaabatu. Tana ufamansiisuu qabna. Dhuga dubbachuu dhugaan fuulamtu aga gareen Abiy Ahmed jirtu Itoophiyaan nagaan taatu. Believe me jedhee amanaanin ergamaan adda kun ammaaf dhimma lamaan akkuma yoo hin jedhirra marata ka jalqaba waraan kaaba Itoophiyaatiin wal qabatee mariin araara ka godhamuu jirti jabaatti akka itti fuuf gargaarsi namooma bana godhamuuf aali jiraachuu sadeessu ajanda sadeessu armaan tan mari'achaa turree wal qabate itti gaafatame akka jiraatuuf. Obstakilii yookaan gufuuleen akka hin jiraan warri kun cuftee ala daawwachuu jira. Gareen qorattoota tun bilxiginnaan beeseen rabbiyyuun bittam ergamtoota rabbi sana osoo hin dhufte shiliinkii kennuuf hin yaaddi garuu isin dandeessu amma addunyaan ulaaluma jirti kanaa fi dhimmi guddaan kana kaan ammoo laga abbaatiin wal qabate wanni deemuu jira jajjabdu sullee caala bo'oo mataa Itoophiyaatu ta'uu dandeenya. Bara wanni laga bayyaa kun hammame miidiyaa irraa baay'ee akka duraa sanaa farfamuu fi dhagahamuun haa afu malee muddama jabaatu uumamee jira beektaa yeroo ammaa. Sababni isaas tokkoffaa yeroon kun yeroo Itoophiyaan itti bishaan guuttudha. Guutame bishaan kana hara hidha kana guutu marsaa sadaffaadhaaf raawwatamaa akka jiru harka lafa jalaatiin raawwatamaa akka jirudha. Miidiyaaleen gara biyya Ijibti yoo ilaalte itti ta'e kanneen akka barruu biyya isaanii sun faani gabaasni isaan qabatanii bahani. Itoophiyaan guutuu irratti kan argamtu marsaa sadaffaadhaa fi yoo naatti bishaan
biliyoona lama meter kubii biliyoona lama ta u yuq abdee jirti tifufiin sangu yuu ta jiranitimo bishaan biliyoona meter kubii biliyoona sadiq abu dandeesi jidhaan ilewan tisaan himaa jiran jira imi chakka yaaddoo fi balaa guddaa biyya isaanii irratti jibti irratti dhufe itti kaasaa kan jiran keessuma mara guutiinsa marsaa sadaffaa kanaan wal qabate Itoophiyaan ejjennoo isheetiin marii malee walii galtee malee bishaan qabuu itti fuun ishee biyya keenyaaf balaa guddaadha jechuudha. Mootummaan isaanii gara tarkaanfiitti akka cehuuf dhiibbaa guddaa taasisaa jiru warri Masri. Gama Itoophiyaatiin hammam deebiin kennamu jiraachuudha baatus egaa hojiidhaan wanti itti jiramu jiraachuu danda'a. Sun hin jajjabeessina malee nuyi sana wanti nuti dura dhaabbannuufi hin jiraatu. Sababni isaas qabeenya uummata sanaa dadhabbii uummata sanaatiin hidhaa ijaaramaa jiru waan ta'eef jechuudha. Muddama kana tas gabbeessuudhaafidha gaa tokko Mike Hammer yeroo kanatti gara biyyoota lamaa. Itti imaluun isaanii kan himamaa jiru muddamni kun gara intaanetti akka hin ceeneef darbee hariiroo sudaan waliin jiru ni beekama. Gama daangaadhaan rakkoo jiru ni beekama. Hidha haaromsaadhuma kanaan wal qabatee rakkoo hin jirus ni beekama. Kunis gara hin malletti akka hin ceene biyyoota kanneen walii galchuu kan irratti kan fuulleffatedha jedhameeti kan jiru. Gama hariiroo TPLF waliin jiruun wal qabate kan warri isaan dura turan David Satterfield faan kan isaanitti milkaa'uu dadhaban namni kun haga tokko dhiibee fuulduratti tarkaanfachiisuu danda'a jedhamee abdatameeti kan inni jiru. Sababni isaas mariin TPLF filsaanaa gidduutti eegaramuuf akka jiru himamaati kan ture. Gargaarsi namoomaa haga tokko hiikkatanii haga tokko dhaqqabaati kan jiran ga'aadha jechuudha baannusi. Haalonni kunniin gaafa ilaaltu tarii nagaa buusuudhaaf Itoophiyaa keessatti nagaa buusuudhaaf adeemsi deemamu kun kan bilisiginnaa fi kan TPLF kun milkaa'uu danda'a jedhamee yaadama. Haa ta'uuti hammam jara gidduutti nagaan haa bu'u malee biyya sana keessatti nagaa buusuun akka hin danda'amne immoo hubachuun nama hin dhibu. Sababni isaas hunda kana mate akka hin taane argaa jirra mariin kun waan ta'e. Yaa ta TPLF ta mootummaa araaraa jalqabanii jiranii milkaa'uu baatturree waliin ilaallaa laga abbaatiin wal qabatee Itoophiyaan dhibbirra itti fayyadamu mirga guutuu qabdee haqa keessa qabdi. Haqa qaban sun ammoo karaa dhugaatiin ibsachuu dadhabnaan dippiloomaasii siyaasa addunyaa irra dalagamti. Dalaguu dadhabnaan kisaaraan biyyatti ergeetti salphaamti jennee amanna. Fakkeenyaaf fudhachuu dandeettaa Abdul Fattah al-Sisii dhiyootanaa pirezidaantii Ameerikaa Joe Biden kan biyyoota araba daawwachuu jiru argee dhimma kan jalseenee itti machatu. Dabalataan bulchaa Soomaaliya Haares Hassan Sheikh Mohammed waliillee wal argee waan laga baay'ee mari'achuu jira. Maal godhu dippiloomaasiin amansiifachaa jirti jechuudha. Biyyoota ollaa dabalate suudaan qara waliin jirti dabalataan Soomaaliya illee ofii qabuu jirti. Itoophiyaan bishaan guutuu qofaa miti dippiloomaasii irratti hojiin hojjetamuu jiru laafa ta'uusaa dubbatamaa bulchaatu Ameerikaa illee dhimmum kanaaf garas imaltidhaan. Odeessaaleen keenkardhaa kan fakkaata waan nu daawwattaniif galata qabdan. Manneen barnoota afaan Oromoo naannoo Amaaraa keessa jiran hedduun isaanii cufama jiraachuu qorattootii idil addunyaa tadhaabbat biyyoota gamtoomaniitiin erga Itoophiyaa bobba'uu deessoo ergamaa adda gaaf Afrikaa Ameerikaa Mike Hammer daawwiif biyyootan bafagoo akkasumas Afrikaa daawwachaa jiraachuu dabri immoo liqeen Itoophiyaa bal'inaan sun irra marannee doolaara biiliyoon 56 miiliyoon 56 dhaqqabu isii nuu cufti kaalkuleeti godhadhaa ida guddaan nur jira waan nu daawwattaniif galata qabdu. Anguyyoo waariyoo abba jirmaat waayilii qiyyoon hin gidaati. Naga baraasoo keessa.